Hordoftoota amantaa kiristaanaatiin irra deebi'uudhaan baga ayyaana cuuphaa bara kanaa geessan siniin jenna. Egaa ammas televizyiinii OBS irraa hordofaa kan jirtan imala gumaataati. Wancitti argamneerraa haroo Wanciitti. Egaa haroo Wancii yeroo ammaa mandara bareedduu qabdi. Duris aadaadhaan manneen ijaaramanii turan hawaasni naannichaa mana aadaadhaan ijaarratu bareedaa qaba. Ammammoo ittuma bareedee jira jechuudha. Manneen qonnaan bultootaa kana keessaa mana boomoo makunanitti argamna egaa durasii qophiilee garaagaraatiin simbiraan geenyeerra. Mee ammammoo egaa waariidha halkanii waliin jirraa har'aa keessummootuma isaanii taanee isaan bira boqonnee isaan bira bulla. Waarii kana waan haasofnu qabna. Egaa Oromoon ijoollee isaa yeroo guddifatu hin gorsaa, hin barsiisaa, jaarsi ilma of jala kaayetu. Jaartiin intala of jala keesseet akka isaan waa'ee aadaa isaanii duudhaa isaanii baratan taasisu. Nullee aadaan kun maalirra jiraa? Duudhaan kun eessa gahee? Dhaloonni ammaa attamitti simatee waliin jiraachaa jira waan jedhu tokko lamaan iyyaafachuuf jenna. Kanaaf nu hordofaa isiniin jenna ammas qophii kana waliin Anayyaanaa Cimdeessaati. Ogeessonni kaameeraa keenyaa Sayid Huseen Abdul Qaadirii fi Galaana Kabbadaati. Egaamee obbo Tasfaayiitis hin maqaan akkasii hin dogoggorre. Obbo Tasfaayi mee attamitti ijoollee keessanillee guddistu, ijoollee keessan barsiistu waan aadaa kana? Ijoollee keenya seerumaan akka isheen barattu, akka isheen gara yaraa noolle, akka isheen ennaa keessummaa dhuftu, akkuma abbaan keessan keessummaa taqabbalutti taqabbalaa jennee gorsina. In tamaarsifna yoo tamaaran biddeena nyaatu. Warcuma argatu jennee gorsina. Ijoolleen keenyas tole jettee garuma mana barumsaa oolti. Nuti seennaa ishii mana barumsaa oolte akka sammuun ishii hin aarre gooneetu akkana tamaartanii maal baatan jennee gaafanna. Ennaa ishiin nutti himte immoo nutis akkasumatti gammanna. Akkamatti wal barsiifnee wal ilaallee ennaa ilmi beeluu barsiifateera. Nuti immoo biraa hafnaa jennee waleenne. Innaa ijoolleen keenya immoo ishiin tokko nooruu namaan jette. Nooruu namaan jette. Ilaa ilmi beeluu nooruu namaan jedha. Warcuma namaa kenna. Atis akkasitti jabaadhu. Kitaaba kee qo'adhu jennee gorsina. Atis akkasuma jetti akka ishiin sammuun ishiin tuqamne. Atis seeraan qursii ishii kennitii fi abbaanis waan ishiin barbaadde. Iskiriptoo bitee, daftarii bitee, tamaarsisaa. Ijoolleenis tole jettee barachaa jirti jechaa kooti. Oromoon egaa akkuma beekamu kitaaba barreeffame baay'een qabu. Afaanumaan seenaa dabarsa. Ijoollee isaatti dabarsa. Darbaa dabarsa. Abbaan keessan akaakayyuu keessan irraa dhagahee abbaan keessan isinitti dabarse. Isin immoo dhaloota keessanitti dabarsitu ijoollee keessanitti. Ijoolleen keessan immoo ijoollee isaanitti dabarsu. Akkatti walirraa darbaa dhufe afoolaan aadaan Oromoo, safuun Oromoo, duudhaan Oromoo. Keessumaa amma safuun Oromoo isin biratti maal fakkaata? Dhaloonni amma akka dhaloota keessanii yookaan umurii keessanii nama kabajuu hangafaaf ka'u dursa namaaf kennu mi akkamitti taajjabdu dhaloota kana akkamitti ilaaltu? Egaa nuti maal jenne sinitti fakkaate ilaa ijoollee koo antuullillee haadha ishii fi abbaa ishii jalatti gumbii qirqiduu bartii akkuma abbaan keessan abbaa keessan haati keessan keessummaa ulfeessanii ennaa namni alaa dhufe nooruu jedhanii. Ennaa namni lafaa immoo dhufee taa'uudha kan warcuma kennanii. Ennaa mana barumsaatii galan haadhaa galagalanii dhaqanii haadhaa bishaan fidanii waan abbaan jedhe tole jedhanii yoo keessummaan dhufe dhaqaa suuqidhaa buna bitaa jedhanii ijoolleenis tole jettee abbaanis kun akkanatti guddanne yaa ijoollee koo akkanatti guddadha jedhee gorsee akkanumatti wal faana deemne qaaniidhaan jiraatti ijoolleen keenyas nutis. Mee ammoo gara keessaniitti dhufaa isin maqaan keessanii eenyu? Erga maqaa keessan ittimtanii immoo attamitti dhaloota keessan ijoollee keessan jechuu kooti waa barsiifattu? Attamitti akka isaan safuu eegan, duudhaa eegan akkamitti barsiistu? Maqaa keessan irraa jalqaban. Anillee maqaan koo Shittoo Kooti. Ijoollee baay'ee barsiisuuf nan jaaladha. Barsiisa ijoollee waaqni amma sakkinamoo ijoollee ana uummataa kootiin ijoollee 12 qaba. Ijoollee 15 barsiisaan jira. Wallaan koo hin tasaasabu osoo ban dubbadhu. Barsiisaa sana keessatti kizee lama naa shallamaniiru. Ijoollee sana guddisuudhaaf qaama ishii eegeen, daftarii ishii eegeen guddina boru jiru. Barumsa irraa guddina argatti, barumsa irraa ulfin argiti.
kanan jedhu barsiiseen yoo naan ga'e. Barsiisuun koo maaliif rakkoo tokko kan jiru daa'imni sun yoo baratte rakkoo sana beekti. Nooruu namaa safuu namaa beekti heegti barumsa sanarraa argatti. Adaraa keessaan ijoollee abbaan keenya akkatti nu guddifne suuta guddadha sagalee qaanii beekaa Oromoon qaanii bulti Oromoon safuu bulti safuu ilaalladha qaanii beekaa jedhee ijoollee akkasitti barsiisan jira. Ijoolleen sun amma nama sagganamoo ijoolleen koo takka yaraa hojjettee beektu barumsa sanarraa kaaftee namaan loltu inatti. Bilginaa hojjechuun jaalattu sanaan qabeetan dhinnaa ishiin galtu qoodhaan jedhaan qoochiisuun jaalatta. Ani maami tanus ni jira inni daftarii ishii biteen carqii ishii qaama ishii heegee barsiisaa jira. Akkasittiin heegaa jira. Abbaa kootii kaasee seeraan ijoollee guddisa. Akka ishiin iddoo hin taane hin oolle. Akka ishiin mana baroomsaan dhaqa jettee iddoo biraa hooltee. Misaa akkasumaan galtee nyaattu hin barbaadu. Lammisaalee ganamoo mana baroomsaa dhaqxe qursii ishii laadheteefan uffata ishii seera qabeessaan eegeetan dabtara ishii eegeetan waan ittiin irsaasii jedhu iskiriptoo jedhu kan hundumaa qopheessee fi boorsaa ishii qopheesseetiifan seera qabeessaan dhaqxe. Innaa ishiin dhuftee bishaan harkaa. Hin kennuu fi niqatti andabtanii ni ilaala. Waan ishiin har'a hojjechaa ooltan. Edda nyaattee dhugdee hundumaa faccamtee dubatti kummaa inni jedhaan eegshinuu irratti argame. Eessa hojjettee eessa oolteeti bukkee eenyu taatee teesseeti bukkee sana fi taateeti moo bukkee matsaafa ilaaluu dadhabdeeti moo maal ga'eeti kun amma gara. Xinnaatti gassi harkisaa deema malee gara onaalatti suurkisaa sinan deemneefu of ashaashaali. Bulii nama bulii sadii keessatti of eegiin jedhaan seera sana ijoolleen kubuuritti nam biftu hojii irra ooltii. Innaa achi deebitee immoo galte immoo taazaa jiidhaa waan silaa asfallaagii taate hundumaa fatsamtee tolumaa jetti. Keessumaa gaggeessuu hin beektii waan hundaa kootiiti. Akka faranjiitti kan hojjetan. Meegaa barnoonni kunis mana barumsaa galchanii barsiisan qofaa miti. Oromoon bara dheeraa fi ijoollee isaa afaanumaan barsiifachaa ture. Manumatti barsiifachaa ture. Isa kana akkamitti barsiiftu yeroo akkam akkamii gorsitu yeroo fudhattanii teessanii amma ijoollee keessaa waa gorsitu yeroo gurra isinii kennu ijoolleen meesa kan akkamitti. Ijoolleen koo gurra naa kennu innaa keessummaan dhufe nooruu jedhu gadi jedhu keessummaa ka'anii dhaabbatu. Keessummaa akka aadaa Oromootii ulee qabu dabarsanii teessisu oo farda qabaate farda isaanii hin qabu ulee qabaate ulee isaanii kaa'anii seera qabeessaan eeganii jiru. Akka duratti aadaa durattiitti iddoo isaanii kennamaa yoo as baate keessummaa sin barbaadeera yoo hin jedhin malee hin baane. Iddoo xinaati isaanii iddoo barbaan ittiin dhaqan fooyyessanii nisxinnaa isaanii eeganii shaaworii galanii. Akka ammaa kanatti shaaworii hin dhufne laga bu'anii dhiqatanii cidhaatii fi kennanii bukkee isaanii kan taa'u yookiin ilmoo nama beessaa taatee yookiin immoo ilmoo nama xinnoo taatee immoo nisinaa ishee eegdee dhuftee teessi akka isaanii gadi taa'anitti of eegaa sina sa'aatii keessan kabaja keessan eegaatii ittiin baattiin galaa kan hin jiruun ol kaa'aaf ijoollee kooti. Haati isa akkatti ol keessi as akkatti ol kaa'aaf. Yoo amma guddatanii argitan immoo waan kana hojiirra oolchaniiru akkas gochaa jiru. Hojjechaa jiru. Baraahu malee egaa. Iddoo abbaan saabe akka garaatti ilmoon namaa ooltiire akka abbaan saabetti hin ooltu. Akkanas miti. Walakkum kana keessatti seera qabeessaan seera isaanii eeganiiti jireenya jireenya isaanii gubbaarratti eeganiiti maatii isaanii eeganiiti kabaja isaanii eeganiiti ulfa isaanii eeganiiti nan jedhamanii balaatti sirriitti ilaalaa jiru waan tollaan koo beeku kennu iddoo jireenyaatti iyyuu innaa dhufas immoo waan nu koorsaniiti keessummaa koorsaniiti hin ta'an muni cidhaatii ka'ee kana kennaniiti akka masaatii kanatti kuma malee. Namni hin hojjetu isaantu hojjetan nan waame koo ta'uu jedhaan.
مي ايجولي كيسن مسيم برسيستن ايجولي باي قبدو برمسا اميا سمنا برنو تاغال تشنيس برسيفتن اكسوم مو ادال انيسيم مو برسيسرا برسيسان جرايتن عمل لي غارين هو كان عمل لي بريدان سي ايجولي كيسن الرجالتن اما يرو ايجولي اولافي ايجولي كيس اول بريك ابدني دالتن عمل لي بريدا دجتني جولينكو بغوما كانا قباتي بغوما عملك كسي قباتي كان جيتامي عملك كميتي عمل لساني جيتشوداف غاريو جيتشودا ان نامني في غير جيتشودا ان نامني وا مهواتشودا ان نامني هرغ وا ارغ اشي تتقبلتي وان نامني اسنا فدتي ارغا دكودا كان يال جوليكوتين قبوغي كان رجالتو نين جال ناغي نكي سول أدوا بين نعاوله، إلمنا مغاري وجنينوله، إنثلنا مغاري وجنينوله، إنثل لبانه بسه، إلمه بسه، بره بسه، كنينه بسه، خان جنوله قال والتجينا أدبنا را بريدا، واسير روره قال، وان سمونا ما تيتو، وان نانوكنت مو قال لي دبنا، أعرف سيفني، أعرف سيفني، يدا، يوم مونك تاريته ما علم كوكر ما يأيد. أكرمان كواتوك ولا بفقتين قال كان قالتين التنم جد أبان إلمان إلمس مو أبان قافت أتمنى تنا أبا مالي نولتن على مي كيسا كنا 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 نولي أكتول أبلك أنا دبت إلما بلوك أنت دبت دبت كيسا كت دبت وأنا كنا أول كيس وارم تكانا غريب أجين قالي كانان مو كين كو يسنول اغاتي نماتا جيت وان بريدا غورسا وان بري بريدا وان علمي غورسا امي كوني سارغما نماتا ماركي سارغم غرا دي سوكي سارغم غرا تو مامي اممو غرا هيبون فاجرا هيبوي بكان اوروموني ادر مول فكاتا قبا امم ماكسي جرا جارسي دوبي قولان دوبتا مما كان وادبتا هاكد واتفن مما كان واهمن يوكا وادبتن جرا اورمون وانا كشي كان وانا كيبو مما كانامي اكمتي برسيستمي جولين مما كوبا قبدي وان كان يبون ناجاني غلاني مي يبون تيمينا جو يبون كان جمي يبو يبكا سلالي غوري متا سيچالي جيدين جدان انو منا سيدابي مال تباسي على سيدابي جيك ستي تديس استماري الناس غافتي انك ستور ساجر ميغا يرو ايانا چوبا كنا نمني فردفا في اتيبا فردفا اين غرماما ان تبتا ادنا كسي ستي مال فكاتمي ما امبريد انك كسي من دولتو سيربو كنا امباشو ان فرد غلو فوس ان دالتينا غلنسي اتغمدي نتمت سنغمنا الناس انا مي فردي اكو نمني ولي فريات فردي لي ولي فريات اجدما عاداتان مي تام نكسنا تبا جلالات اجدما جبن قبو فرداون ولا ريچو غلوفين غوكسين فرداكوني مي انكوني حريرو حواسما ولتدفيني نموسا حمم جمسامي اني ابانكو فردنا بيتي راتس مي فردنا بيتي تبا دنا اتكمت تبتي انا نانق استاجت ناشن غافته نغافته غافا يانا غافا تمقتا غافا غنو ملي امام من طبتيني غافا سنا اكيتي طبدو رياكي وجين غمديتي غلي جننيتي اتكننا فردا طبتت غافا امام من طبتو غافا تمقتا غافا غنو طبتي طبتي غمدي فردا سنا في سنا غلت ارباته كنيتي غنما ساكاتي كدف قساميقتي نوتي تولا غاشيت سين تولا وغار ان موت ديبي اجيت فرد مالين كنون فما بيجا كانت تما فرد تمت كنون سيتومي مالات فرد ونتين لا نوفي ا ادا دورانا ور دورانا تمني روت الا تتين كانا نريان ايطالياني يدو فرد لبوكين يا كايا كين يتلا لا فردن يالنا غافدو اني سيسان نما بريچاني اوفن اوفن جيداني اتينو فني كنا بر سيربون فكاتا فردا بريچني وفيرت فتا بريدني اتينو فني كنا ورد واسنا بريچني گلو فردي بربادما دا ان بريدما كجوليك نيت فردك ني جالنا
وانو ما قمنو مرقبية كينيا غربوش على وانو ما مد اشي وقيري لان نشير ان نادوشين شفتو انتوالتنا اجولنس كان لالتي أبان كينيا ندبين نتزويا بنا يتي نغرغرتي فردا امبريتنا أبان كوتي سمو انكوتا أمو مسانا غرج الله شي جارتي لكنني غرا قرديشي فردا كنني فردنيا تسمى انجباتي أما مود دينيشة أبو جمرة دينيشة ستارتر كننا في بالاساس جولين التنوامتي اسمانا كفردة آفينا تي شمبران يارت فرد كننا فيك أما مو غرق سنة نفهمي كيسو ما تابا فردا ولي والقبت هيرو أيانا وقا كنا غيرو أيانا جوبا فرد باي يتابا تما مبيك هما مئكا مئادان سامان فقاتا فرد تبتتون أيانا وقررت جزي فرد أنا ما فرد يابين انجالت فرد يابين انجالت دا فرد ليلس أنا رجارتي كو فرد جالت فرد جديدي إيري لبرتي طور فرد كو غبون بول جارتين كو فرد كو ياتي دوجي ساتي نيجدي من آن اللاتي في مرغجرو حامتي فندورة كيسي فردكو سريد إننا هيانا وقا إننا تبار أب مال جنة سربين وهو إيه تاليف غاشان أبا قبدين كاو يالي اللو فردا جن مي جد آمي سنجلا قبولن دين يوتي انجن ناكو ما يروسنا جتنيت إنشي لالي غاشان أبا قبدي وهو جدا جلا قبا بربيتان إيه جدا لالي غاشان أبا قبدي وهو مالو يا قربة كونا تبكا وهو مالو لالي غاشان أبا قبدي وهو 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 أكنين نتبن إنا بولوم نمو فاردي الربا غرغل يابو يدنا ورانو في جچو وران غرغل يغد يغد غرغل يدنا وصون اسيتش غلو فاجرو اتش لالا جرو هي ورانتن اسدالو قبا يغد يدنا يغد يدني نس غرغل اتي وران اتي مالف وران غرغل غاچن قبا يو غاچن قبات واني شون غاچن قبا غاچ جل غاچن نجلسي انسنا غاچن يو بربادي غاچن ركوتا وغاچنا كلشوا لي شاورا اني سكسو اكلت تبان غاچنا بيچايو متي ولي قباتيتي ولي اشي كوتار فرارو كوتا فرارو كوتا يوران تنا كجرا جيبن قبو وني كنا كامي نمني جالتي كاي جالتي كاي فردي وللول تسافر دي انغلف فردي تسانغلف ما تساكلف كان افو جالتي كاي ان جالدين كاي وانا وران يسكو برباد كوكي هولي دور ليرا كوكيكي كوكيلتي نموران مرات اللي كتبوا الاملي يسوران غرجي كوكانا يو برباد غير كروني وراني راكو في سوبر باد غير دغدا اكستي تبات فرد هم نساء وللعلما وللملالما مو فرد جما فرد ددبا وكان فرد يراو جين غلوف فردا اي فرد والمدال فرد قماجر كان كاتي يلابو كان موهريه ققبوس انجر فرد فرد اكاجا رايو برانا ورانا مين امني توكو برر اوف بماري فچوف امامو دويتا اني جباتيتي قوتيتا اي جباتين دي غاني شونا ورانا نمچ سنه جبا اي قوتيتن برسنا بر اوتو ديب فرد فرد كي سن سريت صورتن فرد كو سريت تورين اكاجا لانا باسو يا ديتن يوشن تود دمو جارتي تيماتيتو فرد كو نوران سيستم مالن غوددي سا غغوريتنا بيتو يو توبا تين قير جما بيتوف جچو تولي تين بتافي ان ست متلا دو كن نوران ليشن ققبت تاني بيو متت مي اما فرد جمان بيجا كنت مي قبيتامي فرد غتين سايو با يدبلي راجدو مي كم سدو من بيت او فرد جمان سدو من بيت فرد جما غرا شانين بيت غركم شان تمايو كم بتوجر كم كل انو بيت كم كل انو لي بتوجر فدي جما ريفوك املي دور منن بيتو دور ما نجر ما والله تو بوتا سو دورتو فدي فدي تسما
isa arga manatu thoroma biya kanatti farli collenin ala tamo dobrati bitame dufa dobrati bitame dufa salali bitam salali bitam achi baka kuma sanan mai ani mi camad don sati inan kabakabama ba'e sira kabisani gam adunan jalatu mana dabata inna mana dabatu mi dana feleni tikinunya ta fardisun geringal baka akati budda ega dawto takinya wari da wanta efi wanuma mati walin ta e haso wangara gara hasonna kanafi amasnu wajini turasini jenna me yero hoji mosir bijira gears jira zakana kaname atimitun yare chistume mal jitteni gerara turtani atimiti sirbitu me wankana yare ki surandesu sunu ranjal kabame sunu anani yetto ise sirba mo sa gerersu isa gerer sala yare kabame gerersu gerersu jire gerersun kani jirundir ajera manafaqai bagambare kabashi ajecha mbarawaqi baganer diulashi yin gerersu kun kani dulati kan dulati kun dur turimo amma yujira dur turi amma hojira amma melde gerersu ba ye gudanjir dur amma rafata majira amma rafata majira amma gafata malle hojira te malle duretinjir kun gerersu Yalo, yalo, nishe. Or minutiro, rise, yalo, nishe. Yani kan gerenju. Warre lo niti. Zeno, mi ma gitu asarati. Farsok arrartun yalla. Yara yeko, farsok arrartun yalla. Boru shi njibba male. Asaye kolfun yalla. Dallansun njibba male, dallansun. Ojad awalin jenneti. و ifne kanmat gerare farso kanas mesene o shororo ya farso o shororo esarufta ya farso muqorqora rayate muqorqora sibila ano sibilan sene makokolfa namita ano nami tansene eten ger Ega was kesa wajirate. Taka gesi bara amma kun namu sakamina maf kabda akadun faketi kabaje kamina maf kabda mal bara gudatte mati kira maka kira yakabi. Ata maka anko kani warina ba sangezu ta kani ni mofi kwati ba fatte turida. Alisani nutin versi sani dura safu no kani ba yen fayate. Do ba yet danu nu tajajile noisi mo sana fut anet yolle sam murasa sa no kallati kan nutim mo sana olta sasne idonti gudne faida fi yo kan mo jijira ma gudda targane jira kana baye na matte tola gari ta sirrit gorsa sane sur ata turre biras nitenya yeros nu kenu amma kan ko yerone ambar no taratore saganta barno ta koti gafan tumure gale saganta mati kamna nu saganta mati wal prata e kolfe malke sahol tener ajet e wal qohachi se wal yadachi se jeru baye to jira sanar rais parno tagar ganne sanake sitte simwakata san kesma duda safu ofi heget baye sa irahu banne jir me atakam wori jidan mamma kani gidaran kana dalon amma nidanda wana kasime malji tasaratti dalon amma namoni murastis kandanda anjiru ani baina dubachu rakenni ko moda gefachu ake kana fi yero ba yo sa wana kanille yo asa anille nan gefadanatti tola dalon amma ala technology fana wal qabate hedduminan namni kanatti fayyadama jiru baayemti gata dufeyachu da baina dawo to kenya ko pi kenya gumata imalati ni ga wari nuti konnan bultota wanci kesa mun na mato kotti argamne ollani dufe baka to kotti walin ha sa wari sifanne kanuman tumura ga qopin nuti asi wajitti qopesine kanin itufam kan brojiru kanagaru kanuman tumure to addambana ana yana cimde sati galana kabada fi sayyid hussein abdul qadir ogeso ta kamera kenya turani
ترتي غاري سنين جنة كوبي هفين يلو برو برتي ديبنا فاياتا ردي بني أيانة شوب أبارنا كان نعاف جالا لا سنياتا وجنّا.